بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Obboleeyyan Islaamaa, arraan tana barnoota gabaabaa tokko jalqabna. Inni suni walaloodha. Walaloo Asheekh Saacdii rahimahullahu ta'aalaa, walaloo gabaabduu takka nuu kaayan, gorsa bareedaa, maqaan isii imaltuu karaa Rabbiitii fi biyya aakhiraa, assayru ila Allaahi wa ilaa daari al-aakhira, gama maaliitii, gama aakhiraatii fi gama Rabbii imaltuu teenya akkam tahuu qabdi, li'annahu addunyaa tanarratti dhufiinsi keenya imaltuu jirra nutu hundinuu jechu. Imaltuun teenya karaa nuti deemuuf deemnu karaa Rabbii deebi'uuf deemna. Karaa nuti deebi'uuf deemnu karaa Rabbiitii fi karaa biyya aakhiraa, biyya duutiin hin jirre, biyya irraa nam tokkolleen hafiisa hin qabne sanii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka nuti aakhiraa saniif qophooynu heera hedduu lafa nuu kaayee jira. Haala hedduu nuu mijjeessee jira. Sanirraa Sheekh As-Sa'dii rahimahullahu ta'aalaa, akkuma beeytanitti kitaaba, yaani sheennin kuni Abdurrahmaan ibn Naasir As-Sa'dii, abbaa tafsiiraa, sheekha Sheekh Useymin jechu, walaloo gabaabduu takka nuu qopheeyse. Namni imaltuu isaa gama akhiraa tana tolchuu namni barbaade, namni karaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa deemuu, haala gaariitiin Rabbii isaa qunnamuu barbaade, akhlaaq akkamiitii fi haala akkamiirratti jiraachuu qaba? Walaloo gabaabduu takka nuu qopheessee jira. Sanii afaan Oromootiin waliin laalla jechuu, insha Allahu ta'ala. Gama walaloo afaan Oromootiin hiikutti odoo ittiin seenne duratti, mee walaloo tana gabaabduu tana waliin haa caqasnu, bi'iznillaahi ta'ala. Walaloo tana waliin caqasna. قال الإمام العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى في منظومة السير إلى الله والدار الآخرة: سعد الذين تجنبوا سبل الردى وتيمموا لمنازل الرضوان، فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان، وهم الذين بنوا منازل سيرهم بين الرجا والخوف للديان، وهم الذين ملأ الإله قلوبهم بوداده ومحبة الرحمن، هم الذين قد أكثروا من ذكره في السر والإعلان والأحيان، يتقربون إلى المليك بفعلهم طاعاته والترك للعصيان، فعل الفرائض والنوافل دأبهم مع رؤية التقصير والنقصان، صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان، نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها قد أصبحوا في جنة وأمان، شكروا الذي أولى الخلائق فضله بالقلب والأقوال والأركان، صحبوا التوكل في جميع أمورهم مع بذل جهد في رضا الرحمن، عبدوا الإله على اعتقاد حضوره فتبوأوا في منزل الإحسان. نصحوا الخليقة في رضا محبوبهم بالعلم والإرشاد والإحسان. صحبوا الخلائق بالجسوم وإنما أرواحهم في منزل فوقان. رعوا الحقائق والمشاهد كلها خوفا على الإيمان من نقصان. عزفوا القلوب عن الشواغل كلها قد فرغوها من سوى الرحمن. حركاتهم وهمومهم وعزومهم لله لا للخلق والشيطان. نعم الرفيق لطالب السبل التي تفضي إلى الخيرات والإحسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Akkuma agartan kanatti kitaabni yookaan immoo walaloo gabaabduun barachuuf deemnu tana fakkaatti. Walaloon tuni akkuma reefu dubbanne sanitti abbaan walaloo tana nuu kaayee الشيخ السعدي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Walaloo tuni gabaabduudha, obsinee waliin caqasna. Arraan tana beeytii ta duraa takka qofa laalla. Maal jaa sheechichiin رحمه الله تعالى رحمة واسعة؟ سعد الذين تجنبوا سبل الردى وتيمموا لمنازل الرضوان. سعد الذين، سعد gammadanii jiran، milkaawanii jiran. Eenyu isaan? الذين isaanowwan، تجنبوا warriin irraa if eege، warriin irraa fagaate. Maalirraa jennaanu سبل الردى. سبل jechuun karaawwan، الردى karaa jallinaa، karaa badaarraa warra iftiise jee Sheekh Saadi رحمه الله تعالى. Amma inni sheekichiin eenyu qopheessu jira? Ummata islaamaa. Namnin aakhiraa tana Rabbii سبحانه وتعالى haala gaariin qunnamuu barbaadu, sinqii aakhiraa namnin sinqeefatee sinqii aakhiraa tanaan jannata Rabbii argachuu namnin barbaadu, maal jee jalqabe sheekichiin asumarra asirratti? Akkuma agartanitti سعد الذين، سعد jechuun gammadan, aboo milkaawan. Saciidaan maaliif keessaa qaba? Waan hedduu if keessaa qaba. Waan ati barbaaddu argachuu taakka, waan ati sodaatturraa najaa bahuu laama jechu. Saciidaan kana hunda walitti qaba. تبارك الله فيكم. Saciida dhugumatti milkaawanii jiran, waan fedhan argatanii, waan irraa sodaatanii fi waan jibbanirraa dhugumatti tiisamanii jiran. الذين isaanawwan، تجنبوا warriin fagaate، warriin if qusate، warriin irraa if qabe، warriin irraa fagaate. Maalirraa? سبل karaawwan، سبيل hin jenne asirratti، سبل karaawwan، الردى karaa jallinaa warreen sanirraa fagaate dhugumatti maal godhee jira? Gammadanii jiran, toltuu argatanii jiran jedhe. Akkasumatti warreen addunyaa fi akhiratti illee gammadu. وتيمموا لمنازل الرضوان. وتيمموا ni qabatan، jala deeman، ni jabeeffatan. لمنازل الرضوان، لمنازل jechuun أي لطريق karaa yookaan immoo sadarkaa ka isaan itti isaan geessu، ridwaanii jaalala Rabbii ka itti geessu, waan karaa jaalala Rabbii isaanii itti geessu maal godhan? Ni qabatan, ni jabeeffatan je'eeti sheekichiin asirratti dubbate. Sharxii kanaa xiqqoo waliin laalla. Amma shennin maal jee asirratti? Waan lama lafa kaa'e. Addunyaa tana keessatti karaa lamaatu jira, karaa gaariitii fi karaa badaatutu jira. Warri sinqii akhiraa qopheeffatee Rabbii isaanii haala gaariin qunnamuu barbaadu maal godha? Karaa sirrii tahe qabatee karaa jallaa tahe immoo irraa iftiisa jechuudha. Ammoo gama sharhii beetii kanaa waliin haa laallu. Maal jee abbaan sharhii godhee? هذا هو أصل طريقهم. هذا خني هو أصل طريقهم. Hundee karaa isaanii kana jedhe. Warri karaa akhiraa sinqii qopheeffachuu barbaadu karaan isaan bahan kanaa jedhe. وقاعدة سير فريق، يعني فريقهم، qaa'idaa yookaan immoo heera isaan lafa kaayatanii yoo karaa deeman, imaltuu deeman, wanni isaan lafa kaayatan waan lama. Tokkoffaa maali? Karaa gaarii qabatan. Lammaffaa karaa badaarraa maal godhan? Iftiisan jechuudha. Karaan lamuma jechuudha. Immaa karaa bareedaa, immaa karaa jannata nama geessu, immaa karaa badaa tahee jannatirraa nama fageessee akhiraa nama balleessu jecha. Eegasii maal jee? إنهم تجنبوا طرق الخسران. Amma karaa lamaan sanii fakkii dubbachuu jira abbaan sharhii godhe kun. إنهم isaan kun تجنبوا maal godhan? Irraa fagaatan, irraa iftiisan. طرق الخسران، طرق الخسران jechuun karaa khasaaratti nama geessu, karaa hongawutti nama geessurraa maal godhan? Ni fagaatan. طرق الخسران meeqa? Heddu. Shirkiin طرق الخسران، البدعة طرق الخسران. Kun cuftinuu maali jechu? Karaa khasaaraatirraayi if eegan. Tanaafu yaa obboleen islaama, yoo nuti karaa Rabbii imaltuu, karaa Rabbii deemnu kana keessatti milkaa'uu barbaanne, karaa khasaaraa irraa if eeguu qabnaa jechu. Karaa khasaaraa irraa if eeguu qofaa miti. وتيمموا طرق الرضوان، karaa jaala Rabbii isaaniif kannu maal godhan? Qabatanii jala deeman jee. Ammallee تجنبوا طرق الشيطان وقصدوا عبادة الرحمن. Karaan lamaan faallaa deemuu karaa akkamiiti? تجنبوا طرق الشيطان، طرق الشيطان، karaa shayxaanaatirraa if eegan. Shayxaanni waan hamtutti nama ajaja, waan hamtutti siyaama. Karaa sanirraa if eegan. Karaan lamumaatu jira ammallee, karaa shayxaanaatii fi وقصدوا itti yaaddawanii baratanii jala deemaniiti maal godhan? عبادة الرحمن، ibaadaa Rahmaan jechuun ibaadaa Rabbii godhuudhaani karaa Rabbii qabatan, ajaja Rabbii guutan. Ajaja shayxaanaa dhiisaniiti ajaja Rabbii guutan jechuudha. Shayxaaniin maalitti nu ajaja? Qur'aaniin nu bayaansee jira yaa obboleen islaamaa. Shayxaaniin maalitti nu ajaja? Hadiisiin Rasuulaa nu bayaansee jira jechuudha. Sharri fi kheyrii Qur'aaniin nu himee jira. وكذلك isaan kun warri karaa Rabbii imaltuu jabeeffatu وقصدوا عبادة الرحمن، ibaadaa Rahmaan, ibaadaa Rabbii jabeeffatanii. Akkasumatti ammallee تجنبوا طرق الجحيم. Amma waa'ee karaa lamaa dubbachuu jirra. Karaa lamaan faallaa kan nuti qabachuu qabnuu fi kan nuti irraa if eeguu qabnu jechuudha. تجنبوا طرق الجحيم، تجنبوا jechuun irraa of eegan. طرق الجحيم، karaa jahannamatti nama geessu, karaa hongatti nama geessu, karaa san irraa iftiisanii jedhu. وكذلك وتيمموا سبل النعيم، karaa qananitti isaan geessu, addunyaa fi akhiratti illee qananii guddoo ta dhumiinsa hin qabne, ta hafiinsa hin qabne, ta namni irraa sin gaafanne, jannata Rabbii sani maal godha? Jannata Rabbii sani qabatanii, karaa san qabatanii jechuudha. وكذلك ammallee karaan faallaan lama kan nuti qabannee kan nuti dhiisuu qabnu تركوا السيئات، hamtuu dalaguu, dilii dalagurraa if qusatan, irraa fagaatan. وعملوا الحسنات، maal godhan? وعملوا ni dalagan، حسنات، waan gaarii dalagan, waan toltuu dalagan. Hamturraa iftiisan, waan khayrii dalagan jechuu. حسنات jechuun Qur'aana keessatti, hadiisa keessatti Rabbiin سبحانه وتعالى ergama Rabbi nu himee jira. من صلاة والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، kun cuftinu من الحسنات. سيئات baddurra iftiisaniititi وعملوا الحسنات، khayrii dalagan jechu. Rabbii warra san nu haa godhuuti yaa obboleen islaamaa. Ammallee warreen imaltuu karaa Rabbii tii fi karaa akhiraa imaltuu isaanii tana keessatti sinqii sinqeeffatu. Nazzahuu quluubahum, qalbii isaanii qulqulleeysan. Wa alsinatihim aw wa alsinatahum, arraba isaaniitillee qulqulleeysan. Akkasumatti wa jawaarihahum, qaama isaaniitillee qulqulleeysan, irraa iftiisan. Anil muharramaati, waan Rabbiin haraam godhe irraa qalbii isaaniitii fi arraba isaaniitii fi qaama isaanii maal godhan? Irraa uftiisan. Wal makruuhaati, waan jibbamaa. Qur'aanaa fi hadiisni, shari'aan ta'e, wanni kun dalaguun jibbama, wanni kun haraami je'ee waan labsa baafamee shari'aan teenya nuu dhufteen maal godhan? Ni qulqulleessan. Yaa warra Rabbii san nu godhi, warra qalbii isaaniitii fi arraba isaaniitii fi qaama isaanii waan Rabbiin haraam godhe irraa qulqulleesse. Rabbi warra san irraa qulqulleessa, Rabbi nuu haa godhu. Faallaa isaniitoo, washagaluuhaa, amma maal godhan jechuudha? Washagaluuhaa, akka hojjettu godhan. Eenyu, maal? Quluubahum, qalbii isaanii, qaama isaanii, arraba isaanii. Bifi'li waajibaati wal mustahabbaati, bifi'li waajibaati, waan Rabbiin dirqama isaanirra kaaye dalaguudhaan, wal mustahabbaati, waan akkanaa dalaguun bareedduudha, khayrii qabdi je'ee waan shari'aan nuu dhufteen kana maal godhan? Saniidhaan yeroo isaanii dabarsan, yeroo hedduu san dalagan, sanitti wal yaaman, sanirratti wal jabeessan. Haala akkanaati jechuun qaama keenyaa fi qalbii teenyaa fi arraba keenya hamturraa tiisuu, ammallee qaama keenyaa fi qalbii teenyaa fi arraba keenya maal godhu? Khayritti dabarsuun kuni sinqii aakhiraati. Yaa obboleen islaamaa, imaltuu jirra. Akkuma reefu dura jalqabne sanitti imaltuu jirra, karaa Rabbii deebi'uu jirra, karaa aakhiraatti deebi'uu jirra. Duuta biyya irraa deebi'uun hin taane, biyya duutiin hin jirre, biyya itti dulloomuun hin jirre sanitti deemaa jirra. Sinqiin teenya maali? Qalbii teenyaa fi arraba keenyaa fi qaama keenya hamturraa eeguudhaa fi akkasumatti qaama keenyaa fi arraba keenyaa fi qalbii teenya waan Rabbiin waajiba nurra godhetti oolchuu, sanitti mirqaanuu, sanitti wal yaamuu, sanitti wal jabeessu. Ammallee maali? Warri sinqii sinqee akhiraa sinqeeffatu warra akkamiiti? Tahallaw bi akhlaaqi aljamiila wa takhallaw min awsaafi arradhiila. Tahallaw, aboo yaani ni moggaafatan yookaan immoo ni uffatan yookaan immoo ni qaban. Maal qaban? Bi akhlaaqi aljamiila, akhlaaqa haala bareedaa ka Quraanaa fi hadiisin itti nu yaame san keessa as-sidq wal ikhlaas. Kun cuftinuu maali? Akhlaaqa bareedaa, nama tuffachuu dhabuu, nama arrabsuu dhabuu, kana hunda maali? Akhlaaq aljamiila. Warra akhlaaqa haala bareedaadhaan maal if godhe? Iffaaye. Tahallow jechuun warra iffaaye. Faaya isaanii maali? Akhlaaqa bareeda, dubbii bareeddu, qalbiidhaan waan hamtuu namatti yaaduu dhabu, wal hassaduu dhabu. Kun cuftinuu maali? Akhlaaqul jamiila. Watakhallaw, ammoo ifirraa qulqulleessan, irraa fagaatan. Min awsaafi radiila, haala badaarraa iftiisan, haala gadi galoo ka namni yoo nurratti argellee namnilleen nu balaallefatu, ka Quraanaa fi hadiisilleen maal godhe? Wannin akkanaa kuni, dubbiin akkanaa tuni, dalagaan akkanaa tuni dalagaa badduudha je'ee dubbate hundarraa iftiisna. Yoo maal barbaanne? Yoo aakhiraa san maal godhuu barbaanne? Jala deemne aakhiraa san maal godhuu yoo barbaanne? Argachuu yoo barbaanne jecha. Abbaleen islaama, haala akkanaatiin namni imaltuu karaa Rabbii deemu haala lamaan kanarraa, xariiqa lamaatu jira, karaa lamaatu jira waan hunda keessatti. Karaa hanga ammaa dubbanne kanaa fi kan biraallee, طريق التوحيد وطريق الشرك وطريق السنة وطريق البدع وطريقة المعصية وطريقة العبادة. Karaa lamaatu jira, karaa lachuu Rabbiin nu ibsee jira. Shari'aan teenya nu ibsitee jirti. Wanni nurra jiru maali? Barachuu. Wanni nurra jiru maali? Jala deemu. Wanni nurra jiru maali? Sanirratti wal kakaasu, sanirratti wal jabeessu. Wal asri jee Rabbiin. Asrittiin kakadha, waqti asrittiin kakadha, zamanattiin kakadha. Inna al-insaana lafii khusrin, ilmi namaa khasaaraa keessa jira nama afur malee. Illa alladhiina aamanuu, warra Rabbitti amanee, iimaana bikulli tariiqihaa wa aqsaamihaa wa shucuubihaa jechu, karaa hundaan Rabbitti amanuu, وعملوا الصالحات، warra toltuu dalage، وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق، warra haqa walii dhaame malee. ما هو الحق؟ الحق هو كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. والرب قرآن خيستي نو أججي، والرب سبحانه رسول صلى الله عليه وسلم حديث خيستي نو إبسي. Yoo khayrii irratti wal yaamne malee, obsarratti yoo wal yaamne malee, khasaaraa keessa jirraa beeka. Ma'asiyaa meeqa, jallina meeqa irraa callisuu jirra ummataaf ibsuu dhabuu keessatti. Warrin jallina oofummoo halkanii guyyaa mirqaananii deemaa jiran. Halkanii guyyaa teessoo isaanii irratti jallina dubbatan. Jallina isaanii dubbaturraa yeroo takka if boodan deebi'an. Mee warra Ahbaash laala. Yeroo hunda teessoo fedhan irratti aqiidaa badduu isaanii san ni leellisan, ni ol qaban, ni dubbatan. Keenyoo ummatuma takbiir, Allahu akbar goosisuu malee huma takka hin jiru jechuudha. Tanaafuu وتواصوا بالحق، warra haqa walii dhaame malee، وتواصوا بالصبر، warra waan san irratti walii akka obsamu, akka obsan warra wal yaame malee. Eegasi walaloo lammaffaa maal ja'a abbaan kitaabaa Sheekh As-Sa'di rahimahullahu ta'ala? فهم الذين أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان، فهم الذين أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان. فهم إساني جي warri karaa imaltuu Rabbii, imaltuu isaanii tana sinqii bareedduu qopheeffate warra akkamiiti? فهم isaani، الذين isaanowwan، أخلصوا qulqulleessan، في مشيهم adeemsa isaanii keessatti. Yoo karaa Rabbii deeman, diina Rabbii barachuuf deeman, cibaadaa Rabbii godhuuf deeman, maal godhan? أخلصوا ikhlaasan godhan, Rabbi jechaaf godhan, sawaaba Rabbii barbaadaaf godhan, sawaaba nama tokkollee barbaadaaf hin deeman jechuudha. Maal keessatti? في مشيهم adeemsa isaanii keessatti. Tanaafu reefuun tana dubbii waliigalaatti dubbate sheekichiin. Khayrii barbaadda, imaltuun tee sinqii tee fudhachuu barbaadda, maal godhi? Dalagaa qooyxuu dalagi. Walaakin dalagaa qooyxuu dalaguun ulaagaa lama qabdi, sharxii lama qabdi. Sanii beeytii lammada irratti dubbate jechuudha. فهم الذين أخلصوا في مشيهم، isaanowwan ikhlaasan fuula Rabbii barbaadaaf, na arkaan ka keessa hin jirre, shirkiin ka keessa hin jirre, ri'aan ka keessa hin jirre, dalagaa isaanii، في مشيهم adeemsa isaanii keessa, ibaadaa isaanii keessa, waan hunda keessa jechuudha. Ammallee san qofaa miti, ikhlaasa qofa qabaachuun faayidaan qabdu. متشرعين بشرعة الإيمان، متشرعين maal godhan? Shari'aa isaan jala deeman sani maal godhan? Heera irra deeman. متشرعين heera isaa jala deeman, hujirra oolchan. Maaliin? بشرعة الإيمان، بشرعة karaa shari'aa, akkaataa iimaaniin itti nu yaame. Iimaaniin itti nu yaame jechuun amantiin Islaamaa kan itti nu yaame, waan Rabbiin Qur'aana keessatti waan kana akkanatti dalaga, waan kana akkanatti hin dalagina, waan kana yeroo akkanatti dalaga, waan kana haala akkanaatiin dalagaa je'e. Shari'aan Islaamaa waan nuu dhufteen sani, haala shari'aa nuu dhufteen maal godhuu qabna? Hojiirra oolchuu qabna jechuudha. المتابعة jedhaniin jechuu ulamaa'iin. Jala deemuu. Waan Quraanaa fi hadiisiin lafa kaayeen haala akkasiitiin ibaadaa teenya gaggeessuu. Yoo ulaagaan lamaan tun hin guutamne, dalagaan teenya nurraan qeebalamne, yaa obboleessa Islaamaa. Nurraan qeebalamtu, yaa obboleessa Islaamaa. Imaltuu nuti karaa akhiraa goonu sunillee, imaltuun teenyallee ni fashalti jechuudha. Karatti hafti jechuudha. Sinqiin teenyallee nu duraa buburrooyti jechuudha. Nurraa fokkotti jechuudha. Kanaafuu imaltuu karaa Rabbii deemuudhaaf, akhiraa saniif qophaa'uudhaaf, dalagaa nuti daleenu keessatti Rabbiidhaaf jennee dalaguu qabna. Lammaffaa, dalagaa nuti daleenu sanii hundinuu shari'aadhaan hundeeffamee, ragaadhaan hundifamee tahuu qaba jechuudha. Yoo akkana goonu taane maali, imaltuu karaa Rabbii deemuu kana keessatti ni milkoona jecha. Kanaafuu sharhii kanaa, bayaana kanaa, beeytii kana insha Allahu ta'ala kutaa lammaffaa irratti walitti dhufnee waliin baranna. Arraan tanaaf imaltuu karaa Rabbiitii fi karaa biyya akhiraa, walaloo manzuumaa yookaan immoo manzuuma السير إلى الله وإلى دار الآخرة ka Sheekh As-Sa'dii rahimahullahu ta'ala nuu barreessan asinatin isinii dhaama. Warra karaa Rabbii irratti, karaa Rabbii, imaltuu karaa Rabbiitii fi karaa akhiraa sinqii sinqeefatee addunyaa tanarraa godaanu Rabbi nu haa godhu isinin jechuudhaan, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.